qowayti kennani qarshii kaan qotee bulaan kun akka godheetiin itti fayyadamu hin beeku mana dhugaatiitiin dhaqe achiin wal qabatee waan hedduutu jira dhukkuba adda addaa horate dhukkubaan faalame HIV dhaafaan faalame induwe jechuudha kanaaf ammoo physically exterminate godhan halkan yoo inni machaa'ee deemu duriyyee dhoofsisanii balleessan jechuudha so essentially genocide dalagame ummata sanirratti akka namni kun jedhutti qotee bulaan lafa sanirraa ka'e amma maatiin isaaniitu iyyuu barbaannee dhabne jedhe hin argamu so what happened actually was a genocide lafa achirra ummata achirra buqqisoo son taane dhabamsiisuu sanyii isaanii balleessitu ta'e so miidiyaan FIB kun qotee bulaa keenya irratti xiyyeeffatee hojjeta jedhamee jira itti milkaa'aadha rakkoo jabaa rakkoo hamaa keessa jirra nus akka OMN isin bira jirra akka shariikatitti akka miidiyaa obboleeyyaniitti waliin hojjenna jabaadhaadha itti milkaa'aadha rabbiin isana gargaaru walumaan jirra hedduu galatoomaa guddaa galateeffannaa Daarektara OMN obbo Girmaa Guutamaa galatoomaa jedhaani walirratti hojjechuurraa waliin hojjechuu wayya miti iwayyu kanaaf hamilee nuu kennaa jenna duuba keenyatti aartiin argitan kun kan hojjetame artist Lij Yaareed yeroo tokko nu galateeffadha FIB jedhee yeroo gabaabaa keessatti guyyaa lama caalle keessatti hojjete aartiin waa hedduu ibsaa kana keessatti waan inni kana kaa'eef immoo gara boodaatitti kan gaafannu ta'a akka nu galateeffataniif sin gaafanna miidiyaa neetwork tamsaasni kallattii keenya ammas akkuma itufetti jira sirna eebbaa fi saaqiinsa Finfinnee integrated broadcasting FIB dha kan isin biraan ga'aa jirru Aga sirna kanarratti sagantaaleen bashannansiisoo ta'an akkasumas ergaawwan gurguddoon darbuu irratti kan argamu keessumaa uummata godinaalee lixaa fi kibba Oromiyaatti dararamaa jala jiruun wal qabatee artistoonni keenya kanneen akka adde Ilfinesh Qannoo darbees immoo abbaan qabeenyaa kolleejjii Open 2020 obbo Buumaddiin Profeesar Buumaddiin dhimma kana ilaalchisuudhaan ergaan isaan dabarsan salphaa miti. darbees immoo egaa babal'ina miidiyaa Oromoo kanaan wal qabatee tarkaanfiin FIB'n miidiyaalee Oromootti shanaffaa ta'e televezyiinii shanaffaa ta'e asitti makamuunsa injifannoo guddaa uummata Oromoodhaaf ta'uudha kan isaan kaasanii jiran qaamoleen asitti ergaa dabarsanii tamsaasni kallattiin keenya ammas akkuma tufetti jira haa ta'uti sababa connection yookaan networkiitiin addaan ciccitaa jiraachuudha odeeffannoon kallattii garaagaraatiin nu qaqqabaa jiru kan inni mirkaneessu kan sagaa sirreessuudhaan itti deemna jennee yaannaa dogoggora uumamee fi dhiifamaa isin gaafachaa ammas turtiin keessan OMN waliin akka ta'u isin affeerraa nu waliin tura.
Ciniinne gadhiisinna finfinnee nan dura teenyaan dura ciniin namne kee baradoo harroonni rayaate barri dabra jennee mataa qaqqabannaan jarri sodaaseete waa garuu beenjaamne galaana darbuun eeganii tokkummaan qabsaan malee Oromoo bilisummaan argani gamasanii leenci bosona raasaa baay'ee dudubbachuu madaanatti kaasaa siifanii yaa ilma ayyaa siifanii antaraayyaa dubbii namaa dachuu madachaa wayya wallaggan bu'aa jennaan ijaara ijaaranii wallaggan bu'aa jennaan ijaara ijaaranii gara gujiin deema jennaan ijaara ijaaranii nu jalaa dhiigaa jennaan har'a nutti nyaaranii lakkii nutti goosinaa kanaa miti gatiin dhiigaa Oromoo wal ta'ee kaana nalgan tokkichaan dhiigaa roorroo saba keessanii dubbaddaa ilmaan ayyaa qoqqoodamnee bilisoomurra tokkoomnee gabroomuu wayyaa amma biiftuun bilisummaa hundaan wal qixa iftu nagaan siniifaa ta'u uummata kibba Oromiyaa uummata lixa biiftu qabsaa jabaan hinjiilchu manni adabaa Mumichi keessa marsee lafa citee kan booda balballi tolaan jiru jabbiiseen garaa booda Oromiyaani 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 Tokkummaadhaan falmanne bilisa bahu yookaan ilmaanjee hunda bitattee taa'u jarana barana yoo tokkummaadhaan falmanne walaango bahu yookaan ilmaanjee hunda bitattee taa'u Kotumee ayyaando yaayyadeessa waliin dhiigaa dhuma wajjabeessa diina kee booressa yaa booressa gadi galeetu maqaa nama balleessa yaa shibala yaa ibidda lafaa margu gubbaa nama ilaalan madaa keessa ormi namaan argu kotumee ayyaando yaayyadeessa ayyaanaallattuu balleessina hundeessa diina kee booressa yaa booressa nama yedduu gungee nama balleessa yaa shibala yaa ibidda lafaa margu gubbaa nama ilaalan madaa keessa ormi namaan argu Wabiin Oromoota durii ammarraatti mirga bulchuu gaafibbaa biyyummaati yoo ejjennoon keenya kanarraa adda bahee dhiigni ammarraa gatii malee malee dandii yagaa qabadhu kan gargara kaattu ofirraa godhadhu itti mudhii itti mudhii itti mudhii itti mudhii itti mudhii itti mudhii diina lollaan irraa maaliif deebisanii duratti jaalaa ofirratti dhoofsitanii qeerransa eegee qabdee mawqatiisa dagannaa booda jageessi balleessa qaamata furmaanni jiru akkuma herreegee jabeessi jiru itti mudhii itti mudhii itti mudhii itti mudhii
kanumaaf tugumaasanii baasa banne ayyoo jallan keenya barana shakkiin qabu galmaan keenya itti muddi itti muddi itti muddi itti muddi itti muddi yaa ayyoolee haadha akka gootu yoo ilaallu waraabessi nu nyaatu ajajabaadhu saffata dachaa hidhadhu diina waraanu deemsatti nagaadhu yaa rabbi yaa uumaa kana qawwii falmatu hundi sun itti muddi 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 wadarooni wadarooni wadaroon goota Oromoo mukatti fannise nataanni goota Oromoo kanaatti hambise wadarooni wadarooni bisa addunyaa lafarraa argite wadarooni bisa addunyaa lafarraa argite dhiiga isaanii qabdaa karaa isaan irra jirtaa sun ajjeesee itti anannadoottistu du'ee tabbade malee nagaa roorifamaa nagaa tolfachuudhaa dubbatti na namistu itti muddi Adisa buffisee orang fawal geessan biyya keenya irratti gabrummaan daraaree bilisummaan saaqi saanqa saaqi saanqa saaqi saaqi saanqa saaqi saanqa saaqi wadaroodhamu wakkabisa wadaroodhamu wakkabisa midhaa isaanii lafa jala gamtaan gochuu bifa baasa qabsoo Oromoo bifa baasa osooma midhaa Oromoo gadi qabe baramaamuu magariisa ture du'aadhaan jecha lakkoosan ture midhaa jechaan Oromoo gadi qabu bakka seenaa nan jarjare warra dhiiga Oromoo dhuguuban Kumnesi bina kesi keenya mada Ijji bimani mormar ragada Kumnesi bina kesi keenya mada Ijji bimani mormar ragada Sagi sangka Sagi sangka Sagi Sagi sangka Sagi sangka Sagi Malmatagia
daya balmatagiya dandai male dini sabara bara bidu balmatagiya warra tuwe geradiya balmato dago sini daya balmato dago sini daya balmato dago odua male manai ratina bani balmato dago ibar kunjir duga dago asigi kabu manada rimni jiru jiru da beda mana wala le jariyo bani balmata sabao bi difasa ganu bilata sumne sirf na kesi ke namada ichi mimani mor maragada sumne sirf na kesi ke namada ichi mimani mor maragada sag sanga balmata kiya sidaya balmata kiya sidaya balmata kiya dandai male ge dim sabara maram balmata kiya walla we geranga dia balmato dago sidaya balmato dago sidaya balmato dago rodua male ge mana ilatina bani balmato dago ibar kuntuga dago sigi gamada rimni jiru labda ana wala le jariyo bani balmata abo bi difasar kanu bilata tumne sirf nage sige namada ichi mimani murmar ragada tumne sirf nage sige namada ichi mimani murmar ragada sag sanga galatoma ulfata sinjalan akkam sobdanii sirbitanii akkasika waa hundaafuu guddaa galateeffannaa dararaa fi ajjechaan Wallaggatti taasifamu Oromoon hunduu ni balaaleffata. Itti aansuutiin yeroo gaddaas yeroo gammachuus roorroos gaddas gammachuus kan ibsu uummata yaaga garana ferra isa wajjin yeroo gaarii sunfaa ta'u. daawwattoota keenya mana keessan teessanii nu daawwachaa kan jirtan amma immoo keessummaa jabduu tokko biratti qabadhee jira artistiidha meefunyee asitti hojii hojjetta guyyaarraa kana gammachuu maalis dhagaama gammachuu addaannatti dhagaame miidiyaan jechuun egaa uummata keessumaa uummata Oromoof waan guddaa waan ta'eef gammachuu hedduun qaba. ati daldala keessa jirta artii keessa jirta sirrii wayyame lamaan saayyuu waliif wayya maaliif daldalli haala kaapitaalittiin argatta artiin keenya immoo biizinasiin taane kanaaf lamaan saayyuu wal faana deema lamaan saayyuu na fayyadeeran siin jedha. Maybe FIB ni media entertainment yookaan bashannanaati linkii maal fakkaata kana keessatti eega ammallee kun watuman jalqabiin hojii nu uume hojii hojjechiisaa jiran illee nyaata aadaa na qopheesse gara fuulduraa immoo sagantaa bashannanaa sirratti hojjenna. Tole si galateeffadhu ulfaadhaa galatooma baasee bakka namaas baqadhu kottu dubbadhu jettu kottu iminaan jettu eenyuttan himaa firaa
gurraanoo ta'uu didee taree afaanii funyaaniin kan waa dhaga'u jira. Namni keenya kaleessarraa baratee booriif yoon taane gamnaa maal jedhinaan jettu si waanuma hin jedhin qabna. Ameesi cabdee duuteef jabbii mucharree hodhaa kan garaan firan godhin adaraan fira godhaa. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan okkollee ergal fuunee dubbannaan dubbachuun keenyan tollee akka ofii dubbannutti ofumaa yoo ergan bullee erga abaqii barbaacha callaa lafatti dhiifne kai jennee otuu namatti nu ofii keenya arga ciifne erga wanti dubbatamu onnee keenyan jijjiirre dubbataan dachee guutee dhaga'aan ergan jirre erga dabaasuuyyuu dadhabne balbala banaaf cufaa maaliif jedhinaan jettu jennaan oo maaltu dhufa jedhinaan jettaniire erga jedhinaan jettanii waanan jedhu nan jedha waan hundumaa dursee garuu handaaqoo kormaaf dhaltuu fandhaamsa koo dhaamuu fedha yaa handaaqoo kormaa nana kan foon mataatti baattu yookiin ofii keenyaattu yookiin namaaf hin laattu ganama obboroo kaatee bakkee keessa utaalta foon mataa irratti baattee raammoo lafaa funaanta takka dikee arraabda takka marga ciratta coraa garbuu boqqolloo biyyoo wajjin simatta wanta rabbi siif laate foon diimaa otuu baattu maali kan gaddeebitee arcaa baqii nyaattu atis altuu handaaqoo nana kan koomeen lafan geenye asiif achi utaalta kutkutiin sin dandeenye seera handaaqoo ganamaa dagattee aadaaf safuu ni hallatta ni qotta kosiif biyyoon sin hafu urufa dachee bal'aa bakkuman dhibiin keessaa baalleedhaan gargar haatee awwaara gidduu teessa maal akka baatun beektu garaan dachee kun jalli gaduma qotaa oolta sitti baree amalli dhiisi jennaanis diddee iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu lakkii yaa lukkuu nanaa lukkuu qalbiin haphataa dhiisi kan jedhan dhiisi dhuma keetu salphataa egaa sabni guddaa bal'aan kun miidiyaa guddaa dhabee waggoota meeqaatamaaf dhugaansaa jalaa dabe haqa isaatu haqaaqame akka waan hin jirreetti dubbatachuu dadhabe seenaa hojjetee dirreetti warri miidiyaa qabu oduuf ololaan duulee isa nuyi dabqinee haamne geessee qe'eesaa tuule gaafa qonnaa miliqee gaafa dha'aa baqatee callaa nuti galchine gumbii isaatti naqate waan hundaattoon maxxansee akka haphee fileelee waaqa tokko gaditti waaqa ta'uu kajeele warri miidiyaa qabu du'aatti lubbuu godhee miila lamaan deemsisa warri miidiyaa hin qabne immoo fayyaatu du'aa fakkaatee humna dhaba keessisa gabaa siyaasaas ta'u gabaa fi shumburaa warruma miidiyaa qabutu waan barbaade bitatee waan barbaade gurgura akka ifatti ba'uuf akka furmaata argatuuf rakkoon karaa 20 miidiyaa ijaarrachuuf miidiyaa jabeeffachuun oromoodhaaf dirqama maarreenus dhugaa kana barreeffana dhaanne arra kunoo miidiyaa afaan oromoo tokko harka keenyaan gaanne FIB katab jedhee as ba'e saaqqatee karraaf ulaa miidiyaa maatii keenyaati miidiyaa qotee bulaa adeemee fagoo ga'uu farda kaayyoo yaabbatee kan qooda qotee bulaatiin qote bulaaf dhaabate madda tokko wabii tokko dabalannee barana mee takka amileedhaan naaf simadhaa jarana akkatti wal ijaarree jaalalaa wajjin bullu handhuura odeeffannoo wayitaawaaf qulqulluu gola golaa as baasee dirree irratti kan baasu
irkoof irkata ta'ee dhugaa lafaa kan kaasu miidiyaa sababallaa miidiyaa yaadaaf qalbii FIB qotee bulaa gowwoomseenii qe'ee diiga yoo jette lafan saama yoo jette yabbaa dhoksaaf dhokata kana booda siif dhumtee himimmaan haadha hiyyeessaa balbalaaf boroo keessatti akka tolaan gatatu FIB nuuf dhufe miidiyaattiin qote bulaan haqa isaa dubbatatu cichee xiiqiin hojjetee kaayyoo galma geessisuuf sagalee ukkaamame addunyaa dhageessisuuf aadaaf seenaa Oromoo miidhagsee calaqqisaa sobduuf inaaftummoo dha'ee miila ishee lafanqisaa maarree akka dubbatamu yoo barbaadan dhugaan ilmaan hiyyeessaa waanuma dandeessaniin FIB jabeessaa hooggantoota hojjettoota FIBfis ergaa xiqqoo isheen qaba kaayyoo uumama keessanii gara hojiitti jijjiiruu arrumarraan jalqabaa finfinnee qofa miti biyyoon daawal geessisaa sagalee namni tokko hin dhaga'iin addunyaa dhageessisaa haqa uummataa dhiiftanii hin orfinaa waan fafaa namni boordu'ee darba seenaan lafarratti hafaa egaa jarana gurbaan kun har'a nagaa irraanfatee jettanii hin urgufiinaa ceeku an nagaa irraanfadhees hin beeku ribuu walitti hidhee lafee waliin sukkuumee warra waan itti yaadee dhiiga tokkoon nu uume gammachuu koo naaf kolfaa kan gadditan caba koo akkam jirtu Oromoo akkam jirtu saba koo qabbana keessan baruuf nagaa keessan arguudhaaf karaa laalti iji koo akkam jirtu Booranaa akkam jirtu Gujii koo an sagalee keessan hin dhaga'u isinis koon dhageessanii uummanni koo Wallaggaa akkam nagaa keessanii haalatti jirtan nutti dhaamaa qilleensa irraa eegaa jirra akka waliin gaafanne yoo interneetii bilbilaan nu dhorkanii walirraa torbeen meeqa dabarte otuu hafuura keessan eegnu akkatti bultan miti akkatti toltanuu hin beeknu qarqaratti moggaatti dabaan dabalamtanii bara aara galfachuu qabdan keessa imimmaan harcaasaa jirtu gaddaa waxalamtanii otuu afaan tokko dubbachaa otuu teenyuu wal biraa wal dhaga'uu toon jiru waliif yaaduu toon jiru maal goona ree yafiraa laphee uummata isaarratti akka dhagaa jabaatu way vaaziliinii dibna namattoo himnee dadhabnee isa hunda danda'u waaqatti isiniif himna dhagayyaa Oromoo tokkummaa kee gamtaa kee malee hin qabdu humna addaa gaafa tokkummaan kee badu atis wajjumaan badda gaafa tokkummaan kee badu kaayyoon kees ta'ee offaa bineensatu si nyaata arraageessa si orfa faffaca'uun arraan kun booddeen ishee bukoo qabdi buubbee uursee darburra hin kaawwatinaa abdii boolla dinnichaa keessaa shunkurtiin ni ba'aaree kan walitti nuun taane qofaatti nuu ta'aaree gochaaf yaada waaqayyoo namni faallessu eenyu dhiigaaf lafee walitti dhabneerra wal maleessayyuu hin geenyu gabaabbatus dheeratus taakuuf dhumni keenya oromummaa ganamaatti jalqabaaf dhumni keenya hin ta'u jedhaa didaa maqaa sinitti baasee isa kutaan siniru waluma wajjin cabne waluma wajjin duune oromoon lama hin jiru waadaa magarsaa bariifaa waadaa abboomaa mitiquufaa mormatti of kudhaamaa isa nu balleessuuf ka'eetu lagaaf kutaan nu waama gaafa wal wajjin kaanu gaafa tokkummaa qabnu wal biraa abneen beennu amma ribsuu ijaallee harkuma qullaa baanee rasaasaaf taankii caalle gaafa wal wajjin yaanu akka bishaan abbayyaa akka bishaan dhidheessaa diinni irree keenya miti gaaddidduu keenya dheessa walirraa bannaan garuu karaa facaanee
abbaa argennutti fincaa gufuu karaarraa taane maqaan keenya tokkuma madaan keenyas tokkuma hin qabnu seenaa addaa walii birmadhaa Oromoo akka kaleef dheengaddaa qarrifaa gidduu jirra qarrifaa qara doolu tokkummaan kun diigamnaan nyaatamuun keenya noolu kaleessarraa abarannu hiika tulluuf allayyaa qofaa sirbuurraa waliin boo'uu nuuf wayyaa galatooma. Lata fayyaanu ta'e umrii nu dheeradhu baay'ee walaloo ajaa'iba mee hamileen hin jiruure. Oromoon tokko gammadee tokko yoo gaddu gammachuun waliin argannu hin jiru. Kanaaf dhumaatii fi dararaa ummata Oromoorraa kallattii hundaan ga'u ni mormina, ni falmina, ni dinna. Jiruure sagaleen walumaan ni mormina. Dararaa fi gaaga'umsa ilmaan Oromoorra ga'aatiin jiru hirree tokkoon ni mormina. Ni balaaleffanna. Oromoo Wallaggaa Oromoo Shawaatiin addan ba'u. Sagalee taanaafi kallattii kamiinuu Oromoon tokko. Hayyee haamilee. Baay'ee jedhamee miira addaa keessa nama galchaa nu waliin malee hin bareennu miti. Taansutiin sirba tokko sin affeerree keessumaa gara boodaatitti affeerran tokko qabna. Egaa Finfinnee sirbuu fi qofa osoo hin taane Finfinnee sileessuunis waan tokko tibba irreechaa san Finfinneen akka Oromoo urgooftu albamii wayii argaa turre albamii baalli jedhu weellisaa Galaana Gaaromsaa waltajjii tan affeera Galaana Gaaromsaa odaan tun qa'een tun abbaa qabdee qa'een tun abbaa qabdi hayya hamileedhaan naasima cakra waltajjiitti. Arkabuun Oromoo akkuma jirrutti gadaarra keenye Natadira saba saba chawa bida ubada jole kamaroro ilmi murtiranolle akabu kore abalola sitigelara harale gege abalola gota uyo mene Dame kode waribiyam darbelu kuda ganu ise abada darbelu kusama daga churkadu matade bitelu kun ubante badu waralu darbe anana nyatu kaga waya emalo ya emuleto gale ko buracha le bomche obde dadate da ayo ko dikiru bajini jabata ola kota oto nahi ke maharata dikayo du amale lune sat jajama sena gada gada bejirata ilmi nama emule kota waya sena gota emule kota waya sena gota uleti bukse kota waya sena gota aboti bukse kota waya sena gota Organda parda kota waya sena gota Adoga parda kota waya sena gota
Dukung jenang jaga Dukung jenang gadung te gadung jaga ubeka wabene dame situ duru algo juga gurati sente dukung te kesa yaku durba dukung te kesa yaku durba situ tuka kana kana tukna lenje na manata kate dan jalgao korma kate ya jalgao korma tu korma tu tawe ira tu korma ya dawe walaki korma ya dawe uji tu korma ya dawe ulu tu korma ya dawe ambo tu korma ya dawe ero tu korma ya dawe ero tu korma ya dawe ira tu korma ya dawe Katadira Tabasaf kachawa wabida Warda jone Kamaruro ilmi muntirano Wakabu kore Kamalola sitigerara Marale gege Kamatula bosa kauyo Name kone Warri lupuna belupuna Kanu ise Makasabab belupusa Jaga cutatu Lamata debite adunu Budante gatu Warra lupun darbe anana natu Sese Waya mabalu Ya kuleto Kale kuburacha Sobde dadatena Alo kobukiru Parjini jabata Yoda wakar Uto kone hikme Kayo dual mane lumne sati jaldama Sena gaba ganda bejirata ilmi nama Ermule kota waya sena gota Ermule kota waya sena gota Gaba ganda kota waya sena gota Gaba sarda kota waya sena gota Ulente gukse kota waya sena gota Imama tikse kota waya sena gota Dukung jenang kadung tebe kadung jaka ubeka situ tuka kana kana tukna lenje na manata nate la jalga korma nate situ duru algo juga durati sente kurte kesa ya tu durba Korma tu korma ya dawe Korma tu korma ya dawe Ira tu korma ya dawe Aja tu korma ya dawe Ulam ni korma ya dawe Korma ya dawe Ira tu korma ya dawe Iro korma ya dawe Iro korma ya dawe Koko korma Iro korma ya dawe Iro korma Iro korma ya dawe Jako korma Iro korma ya dawe Iro korma Iro korma ya dawe Iro korma Iro korma ya dawe Iro korma Harka fuunerra deebine mee wayiin si gaafadha namni gogorrii adamsu laga dhaqee gogorrii faana qabsoo isaa geggeessa malee galeetu manaa lukkuu qala lukkuu gogorrii ta'uu dandeessi kabaja ofirratti haa tiksanii Oromoon lama jiru Oromoon Booranaa Baarentuudha malee kutaan bilisoome kutaan gabroomuu hin danda'u horaa bula odaan kun abbaa qabdi qe'een kun abbaa qabdi beekachaa jenna
Mafina dane buluko kuni oda karakura Mafina dane buluko kuni oda karakura Inyo tulu metiri babata ote karamamade Inyo tu capi setu jam sata oda karakura Oda kuni Primeda cekuni Age kuni Primedu da kuni Oh Jalati hayuna sasa Uga jalate sorosa Ubebi gumari basa Akani gekul kulesa Udamalacho biyati Yipsitu aro mumati Ipato koda isagaditi Kananistu imano moti Oh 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 Obsake itu manita walala koto semura atolake jala tokugu koda kusinala bula bare odake naso uno bombe la mesa gandi sata emana mani Muktira pile capero bude sata Yo ando sulume Yo ando sulume Yo señare gati Yo bulbu sulume Ma señar tiorme Ike apa kerati Yo ando sulume Yo be sulume Oh oh Yaba sase Yaba Yaba ketirati Yaba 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 ketirati Yaba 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 ketirati Odago oda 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 Sase Come famiglia, sentina dato luko kuni oda karaka. Inyo to lo metti di bafata, ortega na mamade. Inyo to chapi se ti danza, oda kuni afara kuni. Oda kuni, mega da kuni. Ada cek kuni, mega kuni. Oh oh. Jalati hayuna sasa Uga jalate sororsa Ubebi gumari basa Arkadi gekul kulesa Udamalato biyati Ibsitu aromu mati Irmato kuda isagaditi Kananistu lumaro moti Ya obsake itu manita wadala koton semura ya tolake oda jarra tokogu oda tu sejala bula bare oda ke nyaso uno gombe la misa gadi sata Mana mani Muktira pile Chafiro bude sata Yo yando situme Yo bube sulufe Yo señare gani Yuke abake rati Ma señar chorme Yuke abake rati Oh oh Yaba, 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 yaba ketirati, yaba, yaba, yaba ketirati, yaba, yaba,
yaba keetirratti yaba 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 keetirratti odaa gooda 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 yaba yaba keetirratti yaba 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 keetirratti yaba keetirratti yaba keetirratti yaba keetirratti yaba keetirratti yaba keetirratti galatooma horaa bulaa jiraadha. Yo galo hamlina kennafi baay'ee namatti tola. Melba entertainment mee baandii melbaatiif hamileen jiru baandii kanaaf baandii melba itti aansuudhaan weellisaa durirraa kaasee qabsaa ture ammas qabsaa jiru. Tamsaasa kallattii karraa keessanii ga'uutidha kan nuti argamnu. Amma immoo boordii keessaa nama tokko qabadhee dhufeera nu waliin tura. Obbo Jireenya Gindaabaa walitti qabaa boordii qabadhee dhiyaadheera nu waliin tura. Egaa Dooktar mee guyyaa har'aa ga'uu isaatti FIB maaltu isinitti dhaga'ama industirii keessa darbanii fi waggaa sadan arfan baranaa diinnas isaa nadaananii dudda koon na laalata diinan na jibba malee oromoon na jaallata yaa rabbii si haa galatu ulfaataa gooftaa keenya utuun du'in agarree salphina diina keenya barattii bara kanaa salphina diina keenya ani ilma naannoo miti naannumaan dawwaamina igi koyyuu hinma igi koyyuu jaratti garaa dibbeeni dubbii keem dibbe qeerrooti kaleessa guddifte gamgamaa sirra dhaabe ani maalan sii godha waaqaaf lafa si jibbe yaade argacho beni kona bilisa bawo rabbi romiyani bilisa bawo berbada mo wala bawo ado bare